ibsa jawwee sanatti asin deebi lala jawwee lala la indeen dhiis akkasumatti adeemtu dhiis la yoon tuqin naman tuytu dhiis wallahi hin tuytu laal mataa akka tol qabtu ibsa lala meeshaa sareen gaara kana maal goote oy sareen biyyi durattu gaaruma isin jiraatu miti sareen gaaruma jiraatu duranu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتو تخني كقالي في خيسن جرتني سن جتال نما جرا بقى جراتن جرين خيسن مال فكاتا ولد ابن جرا دي كتفهم نجرا دعوتو تخني أكمل سن نما جرتني يو يعني خيسن نفيت جاهزي كشيفين دور كي يعني خيسن دي چوندر دور كي إبسان أكنا ميله فورا أكمل سن نما جرتني يا دو فيرار أكمل في خيسني أبولي ينكي نيجا كالي أكيس النوفيات كرتنا السوينا الرموكا جايبا خنا لقديني بشان كدا خنا سيانو بشان كدا خنا ركني بشان خنا دكني شا جني مال جني وامي كغوني ها ما خران اسمه كران مديم كا خران كان ما كرارا والله خنا راتي ديم خنا ديم ديم خلت مان ديم كاخرا انا يا ربي كو ستير كدي كنا منارام فغاني نماكو امنيكو ينجالي مالي واهين يا رب يوم الكيس خنا قاعد أوتقن جاكنو تياو جاكا جاي باغنتي والله كل سعيد ولا أكل كل سعيد الرمور دي كان شايق إني والله والرمور ده كنت وريني خبزي جاي باتنا نو خنني ما شاء الله ربي راجع لده والله يا ري نجاكم نقول وادك يعني كوبني كانت تيجي أجا شجرة إذا ليه وصلت مجرو خرابة نتكلم خرابة نيا كذتي إيه سيمو ما رفني كلمة ما رفني ما شاء الله خبزي كنا ما كنا سينا كذا أول جانغ ما أنتنا خبزي أجاي بعد والله وري بدوران وقولني أشرا وقا وري بدورانو وري باديا كيسا قلا وري باديا بقى يوم تو أرجعنا والله نو قولني مال وانا جاي ما كنا ما شاء الله يعني هدو تكا إنكم بدين هدو تكا والله بقى تبود ماس بشال لقيه أودها كنا ركني بشال لقيه أودك أني akka ajaa'iba kanatti firraa itti qabu jirra jechuudha karaa keenya karaan karaa dhagaa ittuma yaa'u jira meetti qabee hoyi dhiyaabbata isaa karaan suman akka achi baana gaaratti jira karaan karaa ba karaan ka ajaa'ibaati nabootti nafini qoqqaatu hey kana jawwee karee buusan ibsa eeggadhu dachas بوتيني كنا كسرون سامي مال بينما ربي جدي. كوكا خلاصين كاتيني كنا مال قدام. ما وني سينا ما تنفي قوي ده. هه لا جاوي. جاوي ما تقوله. كنا برا بديا توم كاري لا برا بديا ما نسوا برا بديا. أودم بنات ما وني ما لين بديا ما دل ده. وري كنا فين داديني. بس بيجين ينجرو لقاس التيممو. بيجين ينجرو نسوبو. والله انجر بسالا وريهم دلا هي سيبو هاي نما تو دي اني كاو لوني جنري هاي mana kana ما تجاري هاي mana يا باتير مسجد درون درون هه أبغى يقعد يا أخي مني باني كمورك كوكبة نشات ما له وين تروح إيه بلان بتبو هما ورا لما بتبو هلا لما بت وقتو إيه هي أسمعني هو أسمعني
Bo. Oh gaddu yaaki manni kana turaa ku yaa of keessa waan dhabu yaaki. Jiruu feena. Bannaati mubaaraki yefaana dadhabnaa. Qotu isaatiis. Hawwiitii yefa. Mee maal jettaase? Gisena tole gisena ariasa dumbe o. Armo shaje din dem dra khoben ga ba pagai tudan taji Adi. Ga khoben kana bra ko dawto anya. Anti yenga te. Taib sa inu darbam te ula. Wal khoben akadati. Ani gete dim tu sani. Amma mo takka. Tichiram te jirte amale sunno geta mu demti. Oye panna jira wano takka yadna. Wani rakina bra inshallah. Nyaata rugille dam no rabbi. Bom jacha yaw jira. Wallahi naga kam nala hama. Takka robo sibu wani no fulalen. Wallahi ka. Ana garin gadda ma tu yu khamartu filal rugo dubbo jira wallahi dizo. La la. Sanifu ga da uttakanya. No tole jira taribni ga dilas silaa ogaa guyyaan gaanatti taa'imni silaa fisoo jechuuni waan fudhataman qabne maaliif nyaannee garaa qabne alhamdulillah rabbil alamin nama baararraa dhufne namni baararraa dhufe yoo jechuun baararraa keetitti illaa hanga onnaa deema milaanii nuti gaa suuta gochaa dhidhiqachaa waan harkanna nyaachaa kukkutachaa baadiyyaa keessaa hojirrammaasi baadiyyaan garaan jabaattu itti goggorree yaaqa. Wallahi beelofne hojiinne arrafaa koofne yaa hojjira wallahi lazi. Gaariyaa keessaa hojjira arrafaa maashaallah. Akka ajaa'iba kana silaa waan garraa. Maal jedhamtee mutu nama yamanama keessa tamam. Magaa kun mafraqa keenya hooni asii olii mafraqa jaamaati. Wallahi. Balaan buutu. Yani Suudii. Mafraqa musaadaati. Wayi mafraqa musaadaati khala asitti amma shari'aan suuditti sinni dalagu ijoollee. Haydi. Wallahi dalagu. Ede gizeen bilbiluu agarreeti. Taayidaa. Tamucaa sin raafunee bilbilisan. Mafraqa khala suulee asin maali? Asin gizee gaara kana tuba olii asin karaa kanaan karaan kun algaar nama geessaa. Kanaan al-saabiti mafraqa kanaa waa hunda adda baasa olii. Lakki kan kayyadu. Azaan dhagite. Asriidhaa bar duruu asrii azaanii. Daawwattoota keenya kunoo maashaallah yeroo hundammaan tan deemu jiru kun sa'aan amma viidiyoo raaf jiru kun asriidha. Viidiyoo yeroo isin gallakkisnu hin beeknu gaa. Asriidha garuu immoo guyyaarraa yeroo asriiti amma alhamdulillah rabbil alamin. Sun akkas ture. Wallahi hirribna jira. Hirribnaa jira bira kun qabu. Dhukkeedhaan waan gaara kana keessatti taane wallahi akkasitti abadan viidiyoo waraabnellee laga buunee digannee maal jennee osoo akkasii viidiyoo waraabne subhanallah daaraa kana taane laal karaa bannee wallahi karaa bannee osoo yaanu qoreen meeqan ufittee gaara kana keessatti halkanii memmas. Aboo wallahi alma eegan taarii bandee barba waggaa meeqisi fakkaatee rabbi jedhe. Sun akkasii daawwattoota keenya wallahi hanga ammaan tanaa jechuudha jawwee reefuun tanaa garasa malee wanti takka hin jirtu. Anummaan irraa eegee. Ibsaan gaajawwee oggaa jaaru. Wallahi sadadha homa lafarra iloofi anina waan na qonna tokko sitti himu. Wallahi gaafata antuuta fi inni hin sadadha. Maal? Jawwee. Ma jawwee nuuf ifaa jawwee mataa isiitti fanta barbaaddi bara akka lafaa keessan dhaabamtala waan akka olii lafaa. Bandi laala mee waan keessa jiru. Garuu wayi nama ofii namatti hin fiidumi. Isa nama fiidiyoo maal goote baabaa ki jawwee maal karaa bar miskiinni kun guutuun bar karaa yaaba. Wallahi karaa yaa waan hundi karaa jiraata. Akkumaatti bobbaatee galtu waan isaanii bobbaanii galan eessa wal geessan meebsa. Yani waa walirraa qabnu hin jabana. Takka alhamdulillah rabbil alamin waan takka waa walii qabnu hin qabnu rabbi nagaa mataa addaan nu qaba bar. Kajjabbuu sinjaan akraabta yaanin tanaas. Busun shaytaan barba. Sun si barbaaddi. Wallahi agrabni sun. Rabbi mataa addaan si qaba. Takka afaan akkana wanni sun. Isiin sun baddu bar. Saanuu keessaa oo gurraatii takka jira. Isi gaana meesan isin sanu dhagaa yara kanatti isi. Wallahi. Wallahi. Ubakara masal jibbu ya. Tiji ya wani ya. Sidda wallahi. Ayo tuh sudah ada lakrab. Uli war bagzia kana kamni undi gutu nollo tani bibi ya afsan beroti. Me mas sifti wallahi baka kana dabamtu ya. Eish tanya gad sebreda kana ndabe. Asina chola teo mata kalle ni jira nagaru jurta merare da. Aywa. Tikko adu nandu aga benefit.
Adu kabbani fate ofirrati muwayya angasone sinana akka ajaiba. Awan sirba kanallee beeku beekta. Sirbaan beeku keessa sirba Umar Sulaiman qofan beekan. Sirba amma jettaa miti. Bas sirba kana baay'een dhageeffadhu. Akkasii gaa hordoftoota keenya kunoo rabbi galanni isaa ga'u har'a fayyaa qabna. Diqannee shaa jennee jirra. Diqannee bareennee. Baaziliin qaba ibsaan kana man baaziliin akka dubaraatti baaziliin dibatee. Abbootiin baaziliin isaa fudhaa miti baaziliin qabu soba. Maal dibata qaree wallahi wanna malay. Maal? Akee harka keenyaa kireema zayitiin nu keessaan dhumne zayitiin jirti. Mara kaftanne gaara. Ilmuhim maaliif isin fakkaate jedhame baaziliin xiqqoo wanni barbaachisuuf yeroo qabbanaati. Akkuma qaamni ciccinnee fi hanga dandeenyutti ifamee gujjarra kaa inshallah. Meegaarra haga nu harkaa dhumtu. Inshallah osoo dhumne fa'aa meebii yooga waa argannee makiinaa fa'aatis argannee kutuun mala inshallah. Qaata qalli ishee khalaas waa hundi rabbiin gartee miti aan wallahi waan biraati. Laaffis wallahi akka jaba taariba jedhamu. Markazi musuutii kana bira rabbiin waa hojjesu. Markaza kana bicha dhooni zuudhaan malee waan biraati miti. Amma baruuf iftaan kaisa markaza ni geenya inshallah. Sanuu meeshaa haaraa uuman jedhan boo meeshaa fagoo si wanni jedhu fagoo si ilaalo. Nama itti deemu kana saaru kumaan dhoofti jedhan abbo. Rabbi bakka san markaza duraa qabu malee waan biraati miti. Maashaallah zaananitti. Dhiifama daawwattuu kan jidduudhaan nuti azaananii salaannee deemnee. Akkasii amma ofirraa salaannee rabbi galanni isaa ga'u. Kanaaf ofirraa salaannee jedhan bar salaata nama hifateetu ofirraa salaannee jedha beekta. Akkasii salaanneeti dachaanee viidiyoo itti dhaabnee turre akkasii hordoftoota keenya amma wanni jennu kabiraan jiru. Haasawamaa fi bakka isin bashannansiisuuf. Akkuma ni jirra itti agarsiisu kunoo bakka kana geenye fayyaa qabaachuu keenya wallahi akkana waliin cinqamaa jirtanii beeyna akka nu rakkisaa yani nu jecha rakkachaa jirtanii rabbi nagaan isin geessu jettanii baay'ee warri koomentiinis bilbilaallee warra hedduu bilbilaa jirullee jira waan ta'eef kanaaf hordoftoota keenya nagaa qabnaa unootii isin of agarsiisuudhaaf kaan waraabne haasawaa biraan qabnu as geenye jechaatuma. Rakkoo nurra ga'e immoo inshallah rakkoo nurra ga'u inshallah abdii rabbi nagaan keenya jennee abdanna waan gara biraa immoo maatii kiyya rabbiin bira haa jiraatu. Ibsaalleen booyuu dhiisa jirta. Maatii kiyya rabbiin bira haa jiraatu. Ani bira jiraachuu baadullee du'aanuu namni biraa deema waan ta'eef addunyaa gubbarrattuu haga namaa xiqqoo adda fagaatanii waa laaluun gaariidha. Miiloo deeman deemsa keessa riskiin jirti. Kanaaf inshallah abdii rabbi jarallee yeroo muraasa keessatti kan magaalaa tana baasee magaalaa sanii baasee gara biyyaa galchee yoo rabbi jedhee ilmaantii illee akkasii kanan karoorfadhee yoo rabbi jedhee akkanaatee hordoftoota keenyaan du'aa nu godha. Rabbiin si biraa jiraatu rabbiin isin biraa jiraatu rabbiin isin haa gargaaru milkiidhaan gaa jedhaati du'aa nu godha isin jenna gaa. Itti aansuudhaan akka nama tokkotti dhaamsi xiqqaa tokkoon qaba. Dhaamsi xiqqaa sana eenyuuf hin qaba? Isaan deemu qaba. Ejjee yoo naase malee qajjabbuun isa addati. Dhaamsi xiqqaa tokkoon qaba daawwatta keenya. Mana badooti kuni mana badoo keessa jirra. Badoon jedhin qaba mana baadiyyaa. Akkasii biyya kanatti badoo mana badoo jaanani. Badoo maal wayi arabatti immoo jirra oromootti maa jirra. Biyya kan bojoo illee danyaas. Akkasii sababa haasawaa yaa waan eela kuchisteeti. Akkasii daawwatta keenya gaa kunu yaa'u jirra gaa yaa'u keenya arraan tan laga gadhee kennee maal jennee shaa'enne dibannee bootiis firraa kunoo kan isin agartan kun nyaataa dhugaa jirti illee kun hundinuu laa ilaaha illallah timirreen wallahi guutu waa hunda qabna hunda jaayis lala kunis keebsaati huccuun illeen uffan eegaa jechuun akkamitti karaa dheeraa kana karaa kophee jettamoo hundi jira jaayis rabbi wanni hundi ni jirti jaayisa akkasitti gatii qophoofnee lafaa kaane gaarii nu godhaadha seenuu biyyan inshallah guyyaa muraasa booda gartee miti guyyaa lamaa fi akkana booda markaza suudii kana bira yoo honnee rabbiin nu alaafesu amma gaasilaa'u marka saadaa keenyatti ani soofuu karaan beeku dachas karaa ni beeka biyya bakka jirullee ni beeka unu amma naannoo namnu ni jira unu haasaan hunda dhagaa jirra. Mafraka jira daawwattu keenya mafraka jirra mafraka gartee miti mafraka saadaa mafraka xalaa jaanii maqaa isaallee hedduun beeku. Waan isiniimu jirtu waan gartee gaafaan karaa kana gaafaan deemu amma yeroo hedduudhaan deeme
gaafa sama kinumaaniin keessa dabaree malee akka ammaa kana miilaan hin ta'okkalanne hanga nuti ammaas wanni nuti miilaan yaanu asumaaf hanga markaza suudiitti gama oliiti hanga dabaruu takkatti malee hanguma silaa namni miilaan deemu takka miilaan deemne malee achi booda inshaallah akkuma namoo kaanii wal harkaan keenya rabbii jee riyaad inshallah yeroo muraasa boodatti isi warri riyaadillee nu qeebaluuf qophaa'a. Umaa ifin dararri naaf akkuma rabbi nagaan isin fidinu inshaallah. Du'aa iman bala inshaallah asii gartee miti markaza kana bira dabaraan markazuma kana abbataadha. Inshaallah markazuma kana nyaachis bira malee andeemicha ammaan tana miilaan yaa'u jiru kun yaachisnu. Markaza haaree ilmaan Oromoo ammatti guggaa jiru kana bichaan nyaachisu jira. San inshaallah du'aa ittiin oolaa du'aa hin teessan ittiin barbaachistu waan ta'eef jabaadhaadhaan nagaan nu tura isin inshaallah. Fayyaa nu ta'a.